ya harka funa da wotota blage fetota kenya comedia kesen kanke show turban turbanin toro satellite gada bilisuma facebook youtube in kanesen brage saganta gingilchaa di gingilchaa kenya harra marsa jatami afru ragenya jira saganta ku yara qabate kanesin ifiyata jiran altich kun qatalen kesen haptam lemut youtube channel kanke show like subscribe share gochun nucina da badda sininjen haga tumura saganta kenya tin wolin turan afirra kenya yero hundat dawoto tabla ge foto ta kenya gingilchaa kenya marsa jatami arfafangu ya harra isinif qabadde dufe imma dargageso oromo amanuel wandimuti amanuel wandimu mucha dargageso wagga ku atorbati iga ku mahundi ke sambetan torban darbe magala dambe dello ke satti manarra qabame irga magala ke nanne sane boda addababai magala dambe dello ke satti rasasan ajjefamera ummata walitti wamani ijolle jarsa jarti namagudda dargageso ton jerin ummata dambe dello fun duratti gurban kun ajjefamejira harrawai amanuel rakan dubbannuf amanuel altokicha ajjefamera amanuel imbolla ke sa kasu da fiyo ke simmo amanuel nu fadu fujechu faton tane guchangara jabinni motumman okis police nanno oromia police humna adda oromia dargageso wagga ku atorbaratti furate kun akannin baballannef bakkuma jalqaba me kanatta kan rawatu faradu bachu barban kanagafa jenne hasofnu motumma gorsu yokan motumma da karaqa jeelchu akasittin biyegegesu qabda akasittin gochu qabda jenne motumma gorsu fismiti garu gochi isin amanuel ratti furatten kun gocha garajabinati gocha shororkeessa isin jechisisuda malif serabiya kenya keesatti ammona namni badi ballese abba torbetaw abba salgetaw abba kurneyataw wan barbadeyataw namni badi ballese seraf diata male namni badi ballese garagabatti fidani gaba walakkatti ummata yasani dargaggeesa wagga ku torba umurin salle namumma daf kanengunne rasasan ajjesun yakka guddada kanaga sena keesatti dagenye benna sena haile sillase keesatti dagenye benna sena dargi keesatti dagenye ben namota gadifidani gaba walakkatti fan isani ajjesun isani yu worri goda ture kun qapso oromo duddu batti debisun dandeñ hale mariam gammada haile sillasen ummata fun duratti gadibase ajjesu yu malesa qapso bilisumma oromo duddu batti debisun dandeñ nugusen fanta wollegga kesatti do addaddatti namota gadibase ajjesu yu male qapso oromo duddu batti hambisu hindandeñ magala galamso kesatti amattaqi gadifame ajjefame lafarra harkifamu yu male qapso oromo debisu hindandeñ kanafi harramo man doctor abiji wanu makale samotumman ethiopia motolen darban goda turan kana har ilman oromo rattinuti oromo ofinjecha dargaggeessa oromo wagga ku atorba keke sa gadibasani ummata gadibasani ijolle titqo funduratti ajjesun sani yakka hamada jenne fundura dabban motumman namabadi balle seratti tarkamfin furatino ka inadabinjechu damit sera ethiopia kesatti namagadi basati gaba walakkatti ajjesa serri jiru hammona agenyes agarres imbenu namni badi balle setoko sera jala ole mana murti dake manni murti itti murte samale policein akabarbade manarra namakabe shuguti namatti fannise abbasorbe abbasalge jede nama ajjesun kun harra dambidello tijalqabe ke oromo hunduma wolin gauda afde mawantef wanti dambidello tijalqabe kun kuno amma borana kesatti ittidabale jira wanti kun abbachu qaba jennet kanafin harramormudaf gadibechuda gochichu kan nesan policein nanno oromia magala dambidello kesatti prote kan ummata kan hamile capsudaf ummata kan domsudaf ummata kan jilchudafi dargaggeessa wagga ku atorba abba torbe jedani shuguti mormatti faddisani ijolle tikko funduratti jahar soli funduratti wan safufi oda ada oromo kesan jira sarawotan kun yakka hamada jen worri yakka kan rawote seran ittigafatamu qabwen malif kun wan harra dambidello tijalqabe kun qe oromo tokko tokko ngabur sababi ni bor hambonge nyefinjuru sababi ni bor ginchinge nyefinjuru sababi ni bor jimmange nyefinjuru sababi ni bor harargenge nyefinjuru sababi ni bor wollo kesange nyetunjuru
kanaaf ga mootummaan kun nama isa fuundura dhaabbatu maqaa abbaa torbee maqaa adda bilisummaa oromoo maqaa shororkeessaatti maxxansuudhaan borgabaa walakkaatti ammas ajjeesuudhaaf deemaa jechuudha kanaaf dirqamni oromoo tokkoon tokkoon oromoon mootummaa kana keessas ta'e mootummaa kana ala jiru gochaa gara jabina magaalaa dambi dallootti godhame kana fuundura dhaabbachuu qabdu jedheen waamicha isiniif godhaa jechuudha kun waan oromoo keessatti raawwatamuu hin qabne jechuudha kun waan dargaggeessa oromoo tokko irratti raawwatamuu hin qabne jechuudha akka obboleessa keessanitti fudhadhaa ilaalaa akka obboleessi kee xiqqoon si biraa ajjeefametti fudhu ilaali akka obboleetti akka mucaan kee si biraa ajjeefametti fudhu ilaali har'a mucaa haadha hiyyeessaa gadi baasanii magaalaa walakkaatti rasaasa addatti naqanii ajjeesuun yakka keessaa yakkasa hamaadha warri yakka kana raawwate seeratti dhiyaachuu qabu seeraanis itti gaafatamuu qabu yoo har'a kun hin godhamu ta'e borwaan kana fakkaatutu itti dabalamuudhaaf deema warri har'a lubbuu namaa ajjeese kun bor lubbuu oromoo kan biraa ajjeesuurraa dudduubatti hin deebi'an. Seerri amma biyyattii kana keessatti bahe seera ittiin oromoo duguugu seera ittiin oromoo ajjeesu seera qarreef qeerroo oromoo ittiin duguugu waan ta'eef waan kana fuundura dhaabbachuu qabnaan warri viidiyoo kana waraabdanii gallakkistan hundi keessan galata guddaa isiniif qabna warri mootummaa kana keessa hojjetan poolisoonni bifa adda addaatiin mootummaa kanaaf hojjetanii yakka oromoo irratti akkas raawwachaa jiru kana irraa qabuullee waan dandeenye viidiyoo waraabdanii gallakkisuun keessan kun oromoodhaaf waan guddaa hojjechaa jirtu gara fuula duraattillee waan akkasii kana itti fufaan isiniin jedha yakka oromoo irratti raawwatamaa jiru yakka dargaggeessa oromoo irratti raawwatamaa jiru rakka yakka jaarsa oromoo irratti raawwatamaa jiru yakka jaartii oromoo irratti raawwatamaa jiru kana irraa dhaabuullee yoo hin dandeenye nin beenna quuqama uummata kanaa kan qabdan hedduu keessantu jira mootummaa kana keessa poolisii keessa jirtu iddoo adda addaa jirtu bakka adda addaa keessa facaatanii jirtu garuu wanta kana dhaabsisuu hin dandeessan karaatti wanta kana dhaabsisuu dandeessan yoo jiraattan uummata kana cinaa dhaabbachuu dandeessan yoo jiraattan lubbuun ilma haadha hiyyeessaa yoo isinitti dhagaame lubbuun ilma oromoo tokko isin biratti yoo bakka qabaate lubbuun ilma namaa tokko isin biratti yoo iddoo qabaate waan kana dhaabsisuudhaa fi bakka jirtanirraa bilbila keessanii waan yakka akkas akkas oromoo irratti dalagamu kana waraabaate nutti ergaan isiniin jedha. Har'a ani kan Amaanuweeliidhaan mormu Amaanuweel waan mucaa dambi dalloo ta'eef miti Amaanuweel waan mucaa wallagga ta'eef miti Amaanuweel waan oromoo ta'eef miti Amaanuweel kan baataa ta'u walaayittaa ta'u eessatti iyyuu haa dhalatu yakka gara jabina akkasii poolisii maqaa kootiin waamamu poolisii naannoo oromiyaa ofiin jedhu ani ilma oromiyaati poolisii naannoo oromiyaa ofiin jedhu tokko yakka gara jabina akkasii dheengadda mootummooleen darban oromoo irratti fudhachaa turan har'a nama irratti fudhachuunsaa kun yakka waan ta'eefan fuundura dhaabbadhan. Aangoorra hammam jiraachuuf lubbuun ilma namaa tokko lubbuu isinitti hin fakkaanne har'a bari reettiillee ijoollee fuunduratti hin qaltu hoolaallee ijoollee fuunduratti hin qaltu indaanqoollee ijoollee fuunduratti hin qaltu waan kaleessa jettan utuma mormin immoo har'a isa daran hojjechuu jalqabdan kaleessa ilma namaa mana hidhaa keessatti gashatanii mana hidhaa keessaa halkan gadi baastanii ajjeestanii waraabessaa kennaa turtan. Amma immoo isinirra darbee kana uummata gadi waamtanii uummata fuunduratti ajjeessitan waan dambi dallootti jalqabdan kunoo Boorana keessatti gootaniitu dargaggeessa galgaloo waaqoo irratti maali jara kee eessumatti deemaa jirtu sin maal gara jabinni amma naga'u kun ittiin dhalattammoo eessaa barattan kana maal kun aadaadhumu oromoo keessa hin jiru safuu oromoo keessa hin jiru. Akkam nama afaan kee haasa'u tokko kan nama guddummaallee hin guunne biyya kana keessatti ijoollee waggaa 18 gaditti waan akka dhugaatii adda addaallee responsibilitiin qaban responsibilitiin isaanii maatii jala jira gara Amerikaatti immoo waggaa 22 mucaa waggaa 17 mucaan kun dargaggeessi kun kaballaadhuma tokkotti laattee waan amma godhaa jirtu kana dhiisii ittiin jette nama dhiisuudha maal hammana gara jabinna akkasii maal jara keenyaa maal taate maaltu siinti dhufe. Abbaa torbee dhiisee abbaa seexana yoo ta'e seeratti qabdaniitu harka keessan keessa jira mana murtiitti geessitanii yookaan immoo halkanumallee dhiwattanii ajjeessanii gattanii bakkeetti akkuma sadeen gadda bartan sana maal kun ijoollee keenya maal barsiisaa jirtu uummata keenya maal barsiisaa jirtu maal waan gaarii nuun barsiistanii waan gaarii isinirraa hin barannu maali garuu maal eessumatti deemaa jirtu ijoollee xixiqqoon gaafa amma akkas dhaabbattee ilaaltu kun isin hin gaddisiisu. Waan biraa miti amma mucaan kun mucaa keessa nutuu ta'e yoo fira keessa nutuu ta'e yoo maal uummata dambi dalloo maal akkas diinummaan maal isin godhan adda bilisummaa oromoo sitti madaqee malee isaan adda bilisummaa oromoo waarshaa qabaatanii ofii isaaniitti achitti hin dalagatanne iddoo adda addaa irraa dhaqanii namatti dhaqee immoo oromoodha akkuma doktor Abiyyiin fa'aa bara oppiidiyoo taa'anii achi dhaqanii dubbatanii nu marrabas uummata dambi dalloo ofitti nama qabaa jedhan. Achi ofirraa nuun qabne nu barsiiseen abbaan fedhe itti dhaqatu oromoo taateennaan uummata kun ofitti si qaba uummata kun achi si hin qabu. Haarra dhiisaati kaleessa rakkoo uummanni sun
hammate guddise qalbii namaa jijjiiruu hin beeka. Yeroo saadha ture mijataan turre hin beektu baay'ee simannaan dhaaba keenyaaf godhamu badaan turre garuu immoo gaafa beeloofnu nyaadhaatii booliftaan isinii galaa jedhamu manni kun nyaataan waadabaan ture. Nyaataan nu adabaan turre dhugaa dubbachuuf eenyummaa keenya akka baru seenaa keenya akka baru uummanni kun nu barsiisee jira. Hin beekna waan uummanni kun nu godhe. Akka mata uummata kun mi'a akka mata'u eeggadda dubartii ulfaa da'umsaaf deemtu ajjeestanii mucaa garaatti ajjeestan isa fuuldura mootummaamti keessan mootummaan maqaa otoo hin jijjiirratin dura mucaa ajjeesee haadha irra teessise maali maali jala keenya maalummas hin godhe. Yaada uummata kanaaf. Oromiyaa keessatti waggaa 27 guutuu ilma namaa kana kolaasaa ajjeessa turan. Amma gaana obbo Taayyeen isaan waggaa meeqa guutuu ta'anii dhuma waa'ee TPLF nutti himaa jiru. Mee dalagaan waggaa 27 waggaa sanaan kanan keessatti mee isin maal godhaa jirtu mee obbo Taayyee mee maaluma godhaa jira mee mootummaan keessan mee teessanii of ilaaltanii beektu. Amma waa'ee TPLF nama kolaasuu TPLF nama ajjeesuu dubbanna bara TPLF mucaa waggaa 17 gabaa walakkaatti fiidee ajjeesee hin beekon hin nageenyes hin agarres agarreedha naannoo Salaalee kana keessatti namoota lama shiftaa jedhanii ajjeesanii fidanii gabaa walakkaatti qawwee irra kaa'anii fannisaniiru sana agarree uummata fuulduratti hin ajjeefne iddoo biraatti ajjeesanii fidanii fannisan gara jabinni isin kan keessan mootummaan keessan mucaa waggaa 17. Mucaa waggaa 17 magaalaa walakkaatti ajjeessan ijoollee fuulduratti maal gara jabinni kana caalu eessa jirani? ICC inni nuti jennee maqaan dhaame biyya lafaarraa ICC Shororkeessaa jedhamu bara maarramii namatti hidhee ija namaatti hidhee nama ajjeessan yoo si qalees ija keetti hidhee si qala. Isin garuu akkas fuulduratti poolisiin naannoo Oromiyaa ilma Oromoo tokko mucaa dargaggeessa waggaa 17 akkasitti rasaasaanne. Maali gurbaan kun nama shanis ajjeesu nama ja'as ajjeesu seeraan itti gaafataman qaba seerri itti murteessuu qaba warra amma waggaa 27 guutuu nama ajjeesaa turan nama kolaasaa turan jettan akkamittiin qabdan mee ilaala helikoopteriidhaan ilaala warra kanaaf kabajaas hin laattan garuu waggaa 27 nama kolaasaa turan jettu garuu waggaa 27 nama ajjeesaa turan jettu garuu waggaa 27 kana godhaa turan jettu warra kanayyuu kabajaadhaan fiddanii seeratti dhiyeessanii ilma oromoo dargaggeessa oromoo tokko garuu mucaa ola deemaa tokko mucaa yoo ati kabaltee sirreessuu dandeessu tokko mucaa waggaa tokko miti baatii jaha hiitee yoo gallakkiste mucaa sirraa'uu danda'u tokko garuu rasaasa addatti naqxa. Warra waggaa 20 garuu dhiiga oromoo xuuxaa ture garuu helikoopteriidhaan kabajaadhaan fidda. Kan miila faarraa dhiqantu yoo jiru yeroo abboo isa baatu faan qabaman miila faarraa dhiqan agarreerra gaariidha maa kana gootan jechuu miti helikoopterii mitiiti jeettii barbaadanii dhaqaaf fe'a garuu isaaniif kabajaa kennaa turtan warra waggaa 27 oromoo kolaasaa ture warra waggaa 27 oromoo ajjeesaa ture dargaggeessa waggaa 17 garuu magaalaa walakkaa adda isaa rasaasaan ooftan. Adda isaa rasaasaan dhawummoo duwwaa miti haadha isaa immoo caccabsitan haadha isaa caccabsuu duwwaa immoo miti ijoollee xiqqoo bor ola deemtu egeree biyya keenyaa fuulduratti ajjeessitan sammuu ijoollee keenyaa torcharii gootan sammuu uummata dambidalloo torcharii gootan uummata nagaa kana doomsitan yakkamaan seeratti hin dhiyaatu jechuu miti yakkamaan tarkaanfii irratti hin fudhatamu jechuu miti yoo gurbaan kun bal'eessa ta'e seerri isa gaafachuu qaba. Garuu rasaasaan uummata keenya fuulduratti ajjeessitanii uummata keenya torcharii gootan uummata keenya sammuu madeessitan uummata keenya hamilee isaa cabsitan ilma isaa fuulduratti ajjeessitanii TPLF waggaa 27 jettan garuu ittiin dhaadattu kun helikoopterii faatiin feetanii. Sawu cinqillaatu maqeera allabbati lazalaalamu indemmaayinoora awuqo bahigginaa bahigg bichaa magzaati maastadaadar maqayyer machaala allabbati. Namni barabaraan akka hin jiraanne bare. Namni barabaraan akka biyya lafaarra hin jiraanne baree seeraaf heeraan geggeessuu qabaa nuun jettan wayyuu rabbitu nuu kenna warra kanaa hin waaqa biraa nuu kenna maneen maleessaa mucaa waggaa 17 magaalaa walakkaatti gadi fiddanii ajjeessuu seennee guyyaa tokko yaadee hin beeku guyyaa tokko sirna dooktor Abiyyii jalatti poolisiin Oromiyaa ilma Oromoo waggaa 17 fidee ajjeessa jedhee yaadee hin beekon jireenya kootti yaadee hin beeku akkaataan itti yaadee dogoggora ta'e. Akkaataan itti isin hubadhetu dogoggora ta'e akka
akka sagalee waaqayyootti biyyatti geggeessitu jechaan ture. Waaqa sodaattu jechaan ture. Lammiilee nagaa nama makiinaan deemu, nama nagaa nama ooruu qotatu, akkasumaan bahanii ajjeesu, abdii kutannaa cabuu moo'amuu irraa kaka'e wanna kana raawwataati ka jiran jechuudha. Nama qonnaa qotatu, nama karaa nagaa deemu qabanii ajjeesuun abdii kutannaa irraa kana abdii kutannaa irraa gochaa jirtu. Abdii kutattanii eenyurraa abdii kutattan? Aangoorraati, uummatarraati. Har'a uummati kun nama isaaf dubbatu hin qabu jettanii qe'ee keessa deemtanii hayyuu isaa galaafachaa dargaggeessa isaa galaafachaa jirtu. Garuu uummata kanaaf kan dubbatu waaqayyootu jira. Uummata kanaaf kan dubbatu waaqayyoo inni falmaaf warri dhiiga qulqulluu dhangalaase dhiiga isaatu dhangalaa bu'aa keessa hundumaa argattu waaqayyootu isinii kenna namiti. Addatti immoo uummanni Oromoo dargaggeessi wayyaanee karaa nagaati kan mo'ate. Gaafa inni karaa nagaa harka maree adda isaa rasaasa kennee qabsoo gochaa ture san warri amma qabsoo goonaa jedhee gaara keessatti galee uummata keenya kan nagaa haga daa'ima ji'a sadiititti ajjeesu kun gaafa san rasaasa takka gara samiititti waliin dhoofne. Dargaggoota isa wajjin dhaabbachuu na fe'ee jechuudha. Kaleessa gaafa qeerroon Oromoo, kaleessa gaafa dargaggoon Oromoo harka isaa qullaa wayyaanee fuuldura dhaabbachaa ture. Kaleessa warri rasaasa tokkotti illee diinatti otoo hin taane samaayitti ol dhukaasuu hin dandeenye har'a eessaa gadi ba'aniidha. Har'a eessaa dhufanii dhiiga dhangalaasaniidha. Obbo Taayyee hin danda'an waan tokko dagatan. Waraanni bilisummaa Oromoo kun jaarsoliitu samaayirraa waan gadi bu'ee fakkeessaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a Oromiyaa keessa socho'aa jiru kun ijoolleedhuma kaleessa harkasee ol kaasaa qabsa'aa turteedha. Warri har'a immoo qawwee lafaa kaase kun. Kanaan afaan nuuf ajjeessuudhaaf deemu. Warra kaleessa harka qullaa gadi ba'anii harka isaanii ol kaasanii wayyaanee mooraatti hari'an isa wayyaaneen caalu gaafatti dhufu qawwee lafaa kaasan. Waraanni bilisummaa Oromoo kan biraatu samaayirraa gadi bu'ee miti. Jaarsolii adda addaa kanaan dura bakka tokkotti ta'anii qallabamaa turantu gadi bu'ee miti. Qeerroof qarree Oromoo warruma kaleessa mana hidhaa keessaa isin baase obbo Taayyee danda'a warri har'a qawwee lafaa kaase. Qawwee lafaa kaasuu suusii isaa qabaatanii miti. Qawwee lafaa kaasuu hawwii isaa qabaatanii miti. Wanti isaan kaleessa qabsa'aafi turan, waan isaan kaleessa rasaasa fuuldura laphee isaanii dhiibanii qabsoo kana jijjiirama kana fidan jijjiiramni kun gaafanni karaa maqutu afaan qawweetti galan furmaanni kana booddee afaan qawweedhaa jedhanii. Akka waan waraanni bilisummaa Oromoo namoota gurguddaa waggaa meeqaaf qallabamanii bakka biraa ta'anii dhufanii taasaa ijoollee xixiqqoodha. Qeerroof qarree Oromoo warruma kaleessa harka ol kaasaa turedha. Har'a warri qawwee furate. Warruma dheengaddaasan gaaffii Oromootu deebi'uu dide. Gaaffii Oromootu galma hin geenye waan isaanitti hanqatetu jira. Ergama eenyuyyuu qabaatanii miti. Eengaddas ergama eenyuutiin miti kan isaan TPLF fuuldura dhaabbachaa turan. Kan isaan isin bilisoomsan, kan isaan hidhaa keessaa isin baasan, kan Dr. Abiyyiifaa bilisoomse ijoolleedhuma kana har'a garuu afaan qawweetti deebi'an. Shaneen wanni waboo ofiin jedhu kun maal waboodhaa miti sun waraana gabrummaa Oromooti. Wagoo jechuutu mala. Sirriinis kanuma kanaan dura jedhamee jechuun jalqabamee ture hin dhiifame. So qabatamaatti shororkeessitoota jechuudha jarri kun. Shororkeessaan isa kami? Isa guyyaa saafaa magaalaa walakkaatti mucaa waggaa 17 ajjeesu moo? Shororkeessaan isa uummata isaa bilisoomsuudhaaf qabsaa'udha. Warri har'a obbo Taayyeen danda'a jarri kun sirriitti qabatamaatti shororkeessaa jiran kun warruma kaleessa obbo Taayyee mana hidhaa keessaa baaseedha. Warruma kaleessa Dr. Abiyyiifaa ergama TPLF jalaa isaan baaseedha. Warruma kaleessa harka ol baasee laphee isaanii rasaasaaf kennanii har'a qawwee kaasan jechuudha. Warra kanaanitu har'a shororkeessaa jira. Qabsoo isaan kaleessa godhanii gabrummaa jala hidhaa jara isaaniin baasaniif illee kabajaan hin laatamneef jechuudha. Har'a obbo Taayyeen danda'a sababiidhuma barcuma isaaniitiif goosaa barcuma isaa ooyifachuu barbaaduuf jedhu dargaggeessa Oromoo tokkoon shororkeessaa jedhaan. Kaayoon isaanii immoo nu asitti nu diiganii gooftota isaanii warra nuyi akka hidhaa haaromsaa hin ijaarre barbaadu. Warra nuyi akka dimokiraasii Itoophiyaa keessatti lafa hin qabsiisne barbaadu. Diinota keenyaaf ergamaa jiru waan ta'eef. Sababiidhuma barcuma isaaniitti jechuudhaaf barcuma keenyatti dhufan jechuudhaaf warra kanaan shororkeessaa jiru. Dargaggoo Oromootiin shororkeessaa jiru. Qeerroo Oromootiin shororkeessaa jiru. Ilma Oromootiin shororkeessaa jiru. Kabajaa barcumaatiif, ulfina mataa ofiitiif, namni tokko akkamittiin ilma obboleessaatiin, namni tokko akkamittiin dhiiga isaatiin shororkeessaa jiran jaalala barcumaa irraan kan ka'ee duwwaadha. Shororkeessummaa isaan raawwatanii isin raawwanne maaltu jira?
Nuti kanaan dura halkan guutuu inni ajjeefame maqaa shaneen takka godhaa ture adda bilisummaa Oromoo jechaa turre yoo dogoggorree irraa jechuudha. Kunoo guyyaa saafaa agarree raga. Kunoo guyyaa saafaa agarre. Shororkeessaa guyyaa saafaa agarre. Shororkeessaa guyyaa saafaa uummata walakkaatti agarre. Kunoo Boorana keessatti agarre. Kunoo Dambilalloo keessatti agarre. Ijoollee xiqqoo gadi baasee kan rasaasaan ajjeesu. Waraana bilisummaa Oromoo mucaa dargaggeessaa gadi baasee rasaasaan adda keessa dha'u nagarra. Waraana bilisummaa Oromoo guyyaa saafaa mana qotee bulaa gubee fuunduratti surraa ka'u in agarre. Kan agarre poolisii Oromiyaati. Ana miti kan jedhe. Ani maqaa isinirra kaa'u. Kijibaan maqaa isinirra kaa'e rabbiin na gaafata. Shororkeessaa isa mana qotee bulaa gubu. Shororkeessaan isa dargaggeessa magaalaa walakkaatti gadi baasee rasaasa addatti naqee ajjeesu. Shororkeessaan isa. Badii waraana bilisummaa Oromoo shororkeessaa isaaniin jechisiisu in agarre qabatamaatti. Dookumentarii isin hojjettaniin dookumentarii fiilmii dalagamuun immoo waraana kanaan shororkeessaan jedhuun kan keessan garuu agarreerra. Waan waraanni keessan godhaa jiru agarreerra. Waan humni addaa keessan godhaa jiru agarreerra. Irra ka'an jiru qabatamaatti agarre. Kanatti iyyuu hin qaanfanne. Shororkeessaan kana olii maaltu jira? Shororkeessaa jechuun hoo maal jechuudha? Shororkeessummaan. Siyaasa yaada siyaasaa yookaan yaada amantii yookaan immoo ideoloojii wayii tarkaanfachiisuuf jecha qaama namaarratti lubbuu namaarratti miidhaa geessisuudha. Humnaan sodaachisanii yookaan dirqisiisanii waan barbaadan yaada amma duratti isii kaasasan tarkaanfachiisuuf. Galatooma Abbootaay egaa kana eenyu irratti agarre? Eewurratti agarra Abbootaay kana viidiyootu gad lakkifameem ani shaneedha jedhi ani abbaa torbeeti jedhi lubbuu nama baay'een harka darbe jedhi jedhamee sodaachifamee gurbaa mucaa waggaa 17 gabaa walakkaatti kan ajjeefame shororkeessaan isaan egaa shororkeessaan sodaachisanii humnaan lubbuu namaarratti tarkaanfii fudhachuudha. Kan eenyu godhe? Boorana keessatti eenyutu godhe? Guyyoo Waaqoorratti eenyutu godhe? Amaanuweel Wandimuurratti eenyutu godhe? Mana qotee bulaa gubee fuundura dhaabbatee viidiyoo kan ka'e eenyutu godhe? Warra kana gaa shororkeessaan warra kana warra humnaan nama ajjeesu shororkeessaan warra kana Dr. Abiyyiinis kanaan dura dubbataniiru. Shibbir sultaan laa lamaqoyyet ihi higga mangistaayi bahuna mangad haayil mattaqamin ichamra. Galatoomaa muummicha ministeera Itoophiyaa. Shororkeessummaan aangoorra turuudhaaf karaa hin taaneen humna namarratti agarsiifachuudha. Shororkeessaan warra kanaan hin jiran Dr. Abiyyiin inni mucaa waggaa 17 qabee ani shaneedha ani abbaa torbeeti lubbuun namaan harkatti badee jedhi haasa'e jedhamee dirqifame lafa gabaatti fidee ajjeefame suni nama nagaa ta'e isa bilisummaadhaaf qabsaa'u sanaan shororkeessaa jennaan Abbootaay. Waaqayyoon hin gaafatu kan yoo sobne yoo dhugaa jallisne biyya lafaa kanarra hin jiraannooti maaliifan isin soba maaliifan uummata soba garuu karaa jal'inaarra jirtu. Karaa sirriirra hin jirtan dhiiga qulqulluu harka keessanitti badaa jira. Qe'ee Oromootu sirriirratti burjaaja'aa jira. Oromoof Oromoo wal nyaachisaa jirtu. Oromoof Oromoo walitti naqaa jirtu. Dargaggeessa Oromoo duguugaa jirtu. Karaa sirriirra hin jirtan deebi'aan isiniin jechaa jira. Aadaa keenya keessan jiru. Safuu keenya keessan jiru. Ooda keenya keessan jiru. Akkasiin baddaniif mitan kan hin dubbachaa jiru. Badaa isiniin jechaa jiru. Dhabamaa isiniin jechaa jiru. Sirraan isiniin jechaa jira. Dhugaa jirtuun isinitti maa jira? Gocha isin gootan viidiyoo tokko tokkoon fidee waan taphachiise ani ijoollee Oromoo viidiyoo ilaalan sammuu isaaniitti fayyaada. Sammuu nama daameejii gochuu hin barbaadu. Sammuu ijoollee Oromoo daameejii gochuu hin barbaadu. Sammuu ijoollee Oromoo tuquu hin barbaadu. Jibbiinsa keessatti horuu hin barbaadu. Hammina keessatti horuu hin barbaadu. Gara jabina keessatti horuu hin barbaadu. Akka keessaniin mucaa ijoollee xixiqqoo fiddanii ijoollee xixiqqoo fuulduratti nama rashanaa jirtu. Yoo dhuguma karaa sirriirra jiraattan yoo dhuguma dhiigni qulqulluu akka keessanitti badu hin qabu yoo ta'e warra tarkaanfiisuu kanneessaa kana fudhatan seeraaf dhiyeessuu qabdu. Lakkii kun aadaa keenya miti. Badhaadhinni kun hin ilaallatu. Badhaadhinni nagaadhaaf qabsoomna. Badhaadhinni misoomaaf qabsoomna. Nuti badhaadhina badhaadhinaaf qabsoomna. Lubbuun nama kamii harka keenyatti baduun irra hin jiraatu jettanii warra yakka dalagaa jiran kana seeraaf nu dhiyeessa. Gaafas immoo isin galateeffanna. Lakkii warri kun warra dhugaadha. Lakkii warri kun warra sirriidha isin jenna. Hamtuudhaaf warra dhiiga namaa xuuxuu barteetu isaan keessa jira malee lakkii warri kun sirriidha jennee isiniif mormina. Yoo seeraaf dhiyeessan warra yakka kana dalage
warad iga ilmu Oromo atanggal asa juru kana yosera tiestan. Yeye wada polis sigar fenabar. Ihi gemangistain. Ashabai no su polis. Polis inganda dur nama tu maetan. Nama tu munsuni moshoror kesa laetan. Harra nama tu manjiran. Harra nama ajiza jurum doktor. Jabana kesan kesa kun tajiram doktor. Abotin seragati abajurum doktor. Polis itu wan undu maragota. Polis itu kabar badatar kampina marati furatam. Polis itu abe nama ajizam. Polis itu ajize baket nama gatajiram. Abban sera biyeti kesa tigati abajiram. Abboti seera biyya keenya keessa jiraniif maaliif akka horiin kaffalamaa jiru naaf hin galle maaliif akka isaan achi ta'an maaliif poolisiitu waan hundumaa murteessaka poolisiin yeroo barbaadetti si qabam poolisiin yeroo barbaadetti si ajjeesam poolisiin yeroo barbaadetti si hidham poolisiin akka barbaade si godham abbaan seeraan magatii dhabaa jiram maaliif akkasumatti mindaan akka kenna maafi jiru naan galaa jiru maaliif hojii isaan hundumaa poolisiin dalagaafi jiru poolisiitu namatti murteessa ati hidhamte ati hiikamte ati duute poolisii sitti murteessa magraaf callamaa beet maasqammat akaal maaguddal yenyaa yaashabbaarinnit tagbaarna kanaaf yaa obboloota ko gochaan gara jabina poolisiin raawwachuun jalqabe kun akkanni dhaabbatu fuundura dhaabbachuu qabna wanti har'a dambilallootti jalqabe kun dambilallootti jalqabe dambilallootti dhaabbata siittiin fakkaatina borqee tokkoon tokkoon keessa ni qaqqaba warri har'a nama ajjeesuun akka salphaatti fudhate gabaa walakkaatti baasee nama ajjeesu kun bor nama isin jaallattan tokko ajjeesa bor fira keessan ajjeesa bor obboleessa keessan ajjeesa bor obboleettii keessan ajjeesa waan ajjeesu yoo dhabe immoo isin ajjeesu irraa dudduubatti hin deebi'u maaliif al tokkicha dhiiga dhangalaasuu inni bare dhaabbachuu hin danda'u warri dhiiga xuuxu bare dhiiga xuuxuurraa dudduubatti deebi'u hin danda'an waan kana fuundura dhaabbachuu qabna kunnuuf akka oromootti salphina guddaadha magaalaa dambidalloo duwwaadhaaf salphina miti wallagga duwwaadhaaf salphina miti akka oromootti nuuf salphina guddaadha akka oromootti nuuf qaanii guddaadha oromoon oromoo gadi baasee mucaa waggaa 17-18 dhaqee ajjeesuun yakka hamaadha kun dhaabbachuu qaba kana hundi keessan fuundura dhaabbachuu qabdu hundi keessa wanta kanaan mormuu qabdu yakki akkasii kun raawwachuu qaba warri badii bal'eessan warri yakka dalagan seera mootummaatti itti gaafatamuu qabu mootummaan qabee adabuu danda'a garuu tarkaanfii gara jabina ijoollee xixiqqoo fuunduratti gadi baasanii ajjeesu jaarsa biyyaa fuunduratti gadi baasanii ajjeesu jaartii fuunduratti ajjeesu ummata fuunduratti ajjeesuun salphina guddaadha kun ilmi oromoo tokko qawwee nyaachifatee ilma oromoo tokko addatti qabee gaafa ajjeesu aangoon qaba jette yeroon qaba jette namni na qabuu hin danda'u jette harki keellee otoo hin hullatin garaan namaa nama rifata bineensuma ajjeesuuf iyyuu garaan namaa nama rifata namatti dhaga'ama humaanitii waan jedhamu kun hin jiru maal akkamittiin seera akkasii baastan maal akkamittiin gara jabina akkasii raawwattu maal yoo obboleessa keessan ta'eeyo mee yoo mucaa keessan ta'eeyo yoo haadhoo keessan ta'eeyo yoo fira keessan ta'eeyo utuu isin ijaan ilaaltanii isin fuunduratti gaafa namni ajjeesu. Amma ijoollee waan kana agarte poolisii naannoo Oromiyaa warra wanta kana fudhateef jaalala qabaattiifi ummanni sun jaalala qabaataafi akka kanatti immoo qabsoo dhaabuu dandeessu akka kanatti immoo nama jilbanfachiisuu dandeessu ummati kun utuu akkuma iddoo biraa kana harka gadi bee harka isaa akkas isinii godhe hin tuqamu hin beekna garuu dhugaarra dhaabbateeti jibbiinsa keessan qabaatee miti waan naaf hin guunne jiraadha maalii badiin isaanii qe'ee isaanitti dhufe malee isaa namni qe'ee namaatti hin dhanne jarri kun. Ijoollee xiqqoo akkasii qabdanii dhuma kabaltanii bari gorsisanii yoo gallakkistanii yoo deebi'uu danda'a yakka isaarraa yoo yakka dalageera ta'e karaa badiinsaarra jiraatee innaan deebi'uu danda'a lubbuu namaa harka isaatti badee jiraatee innaan seeratti dhiyaachuu danda'a kun tuuffii uummata sanaaf qabdan mul'istan jibbiinsa uummata kanaaf qabdan mul'istan gara jabina uummata kanaaf qabdan mul'istan warri yakka kana dalage seeratti nuu dhiyaachuu qabu warri badii shororkeessummaa kana hojjetan seeratti dhiyaachuu qabu. Seeraan itti gaafatamuu qabu lubbuun ilma namaa kamiyyuu seera malee ba'uu hin qabu osoo mana murtiitti dhiyaatee manni murtiitti murteessin lubbuun ilma namaa kamiyyuu baduu hin qabu itti gaafatamuu qabu dhugumaan yoo lubbuun namaa isin biratti vaaliyuu qabaatte dhugumaan lubbuun ilma namaa isin biratti bakka yoo qabaatte warra wanta kana dalage irratti adabbiin itti kennamuu qaba. Daawwattoota
dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenyaa marsaa 60 arfaffaa guyyaa har'aa isiniif dhiyaadheedhuuf waan nu daawwattaniif hedduu galatooma. Sagantaa biraan amma waliddeebiin nagaan nuuf jiraatu. YouTube chaanaalii Qaanqee Show, like, subscribe, share gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jedha.